akkam jirtu nagaa keessanii. Viidiyoo kana irratti kan ani isinii qabadhee dhufe projectile motion kan jedhudha. Akkuma beekamu viidiyoo darbe keessatti kan nuti ilaalaa turre part 3 irratti free fall motion kan jedhu ilaalaa turre. Paartii 4ffaadhaan immoo yookaan viidiyoo kanaan kan ani isinii qabadhee dhufe immoo projectile motion kan jedhudha. Viidiyoo kana obsaan yoo daawwattaniif waa'ee projectile motionii hubannoo gahaa ni argattu. Maalummaa fi akkamitti gaaffilee projectile motion wajjin wal qabatan akka furaman, kana malee equation'oonni nuti fayyadamu haala salphaadhaan baafachuu ni bartu. Kanaaf iyyuu obsaan hanga xumuraatti daawwadhaan jedha. Warreen chaanaalii keenyaaf haaraa taatan immoo gabanumaan subscribe gootanii miseensa akka taatan asumaan isin gaafadha. Amma kallattii himaan. Projectile motion is any object thrown obliquely into the space jedha. Kana jechuun qilleensa keessaa kan obliquely darbatamudha jechuudha. Qilleensa keessaa adeemsa paaraboolaa yookaan goobaa'ee kan deemudha jechuudha. It is the object which is given an initial velocity. Initial velocity kan qabudha. Fakkeenyaaf kun kubbaa yoo ta'e, kubbaan kun saffisa ittiin ka'u yookaan ariitii ittiin ka'u kan qabudha jechuudha. Kunis ariitii ittiin lafaa ka'u. Fakkeenyaaf namni tokko kubbaa kana yeroo dhiitu, kubbaan kun asii dhiitamee ka'ee naannee iddoo kana bu'uuf ariitiin isa barbaachisaa jechuudha. Kanaaf iyyuu initial velocity asii beekamu qabaa jechuudha. Kan biraan yuu kana yuun kun velocity of projection jenna jechuudha. Velocity ittiin projekti ta'e lafaatii achi ol ka'ee jechuudha. Velocity U jedhama. The velocity which the body projects. Kan biraan teettaa kana. Teettaan kun angle of projection. Angle of projection yeroo jennu horizontal kanaa fi velocity of projection kana gidduu kan jiru angiliidha jechuudha. Koofadha. Koofichi lafaaf ariitii ittiin ka'e sana gidduu kan jiru angle of projection jennaa jechuudha. Kana malee tiraajektarii. Tiraajektarii jechuun immoo adeemsa projectile motionii kanaa jechuudha. Innis asii kaasee hamma lafa ga'utti kan inni deemu tiraajektarii jennaa jechuudha. Paas yookaan gabaabumatti maal jechuu dandeenya? Paas of projectile karaa jechuu dandeenya. Karaa asii kaasee naannee kan inni deemu kun tiraajektarii jennaa jechuudha. Itti aanee the free fall acceleration is constant directed downward. Acceleration nuti as keessatti argannu guula harkisa lafaati. Guula harkisa lafaa kubbaan kun yeroo nas ga'u guula harkisa lafaan harkisaa asii gadi harkisaa jechuudha. Amma inni lafa kana ga'utti. Kanaafiyyuu kallattii downward irratti guulli harkisa lafaa jiraa jechuudha. Kanaafiyyuu constant acceleration motion keessaa sababa kanaatiin isa tokko ta'a jechuudha. Kanarratti equation'oonni constant acceleration motion keessatti nuti beeknu nu gargaaru jechuudha baay'inaan. Sababa maaliin? Sababa guulli isaanii wal fakkaataa ta'eef. Mee kana ilaalla jechuudha. Kana ilaaluu fi warreen nuti beeknu amma fakkeenyaa fi as keessatti U kana initial velocity dha. Initial velocity beekuu qabna. V kana final velocity qabachuu qabna. Isheen kun akkuma beekamu acceleration'iidha. Kana malee wanti haaraa ta'uu akka hin jiraanne taa'imiidha. Warreen bakkanadha jechuudha. Kan nuti deddeebinee arginu warreen bakkanadha. UX yoo jedhee initial velocity kallattii X irra jechuudha. UY yoo jedhee immoo initial velocity kallattii Y irra jiru jechuudha. Kana malee X kan nuti fayyadamuufi deltaa R displacement kallattii X irra jiru jechuudha. Deltaa R X direction irra jiru kan nuti fayyadamna. Kana malee Y deltaa R Y kallattii Y irra jiru akka kanatti fayyadamna jechuudha. Kana malee equation'oota motion with constant acceleration final velocity wal qixa initial velocity plus AT lammaffaarra kan jiru deltaa R wal qixa initial velocity plus 1/2 AT square kanneen ni fayyadamna. Kana qabachuu qabdu jechuudha.
Projectile motion is motion in two dimension. Karatiga wantuti adati kabachu kamnu. Projectile motion kanu tejenu kallati ademsa kallati labil. Inisi kallati axirali dima kallati wireli dima. Habalaka dima yechu. Amma kubban kun yero asi idamu kara tokkoni delke kana dima jira. Kambrati mo achi on ka ajachu. Y direction ra dima na x direction ra dima. Kana bihu kamna yechu. Kana fiyu ademsa kana bakkalati qonni kanu tilalu yechu. Bakkalamati qonni yero ilalu ademsa ni x axis ra gegesu bi kanini y axis ra gegesu jenne bakkalamati qonni kanu tilalu yechu. Acceleration ra yero kanu x axis ratti gul akka yarga x axis ra gul jira x axis ra gul inji guler kisalafa delta kana kisalafa kisuchu asigeti yakisamal kana fiyu en kun kalati x ratti 0 da jinna 0 meter per second scale da jinna chu y ratti asigeti kuban ko yero asi itane kawu asigeti left ni yakisa jechu guler kisalafa jira asigeti kana fiyu acceleration in y axis ratti acceleration kana maalin ka wanna minus g an ka wanna yechu minus g yokan negative sagal tuqa 8 meter per second square dia kan ka wanna acceleration in x axis fi y axis ratti kana fakata yechu kana hiyu kana ka kana tika banne breda barra kana male initial velocity fakenya initial velocity kuni asiti velocity of projection kuni kanni tilechol ni tani habalaka dima wanjiru fi kallati x ras dima jira aritin jira kallati y ras aritin jira koba koba jira chu aritin ti ol kam fi aritin ti tindal ke dima inni kuni fakenya fi asiti inni kun do kanati u jenne yun kun malu da velocity of projection velocity of projection kuni kan yote asiti dalga kana u x ilamna achi olmo u y ilamna theta kinya kunoti amma do kana ratti kuni velocity of projection kinya kuni mo velocity of projection tei kan x axis ra dimuda yoka initial velocity in x component yechu dandinya inu kuni mo initial velocity in y component velocity of projection kun kalati lamara dimu sa garsi sa yechu kana bora kana yero barban yu wai kuni akwa kana dura la turre opposite yo jete theta a opposite da theta da kuni kuni mo yu x kuni adjacent da inni kuni mo hypotenuse da akasi yo jene amma yu wai kana barbaru fi sine gar gara na chu sine of theta wal kita opposite over hypotenuse kana bora sin theta opposite in kun uy da asi akwar kan bichu opposite in uy da uy over hypotenuse in mo u da kan demlechu u da yo ba ne uy in wal kita u sin theta ta chu initial velocity in y component u sin theta kana bora kallati x yeragen jirmo mal gargaram cos gargaram cos gargaram na chu cos of theta mol kida adjacent over hypotenuse adjacent adjacent in u x kanada hypotenuse in u kanada kan marar ve u y wal kida u cos theta da yechu da ega kana kisetti u kuni initial velocity jelka ba kitamu da ux in kun mo kallati x ir initial velocity jiru da uy kun mo kallati y ir initial velocity jiru da kana kan wan brada barra kanattan sene velocity at any time kubban ku jelka ba kitin itame asi u jenera kana boda mo sati mura sa to achi sike mo asi tembra ma to mama velocity tu isa kana velocity umu mukana maljina velocity umu mukana ni asi
fakkeenya velocity uumu kana v jennaa jechuudha. Saatii ta'e booda kan inni dalga kanatti deemu velocity kuni vx dha. Kan inni ittiin ol ka'aa jiru immoo velocityin saatii muraasa booda ol ka'u immoo vy jennaa jechuudha. Velocityichi immoo v jedhama. Kallattii lama irratti qoqqoonnee ilaalaa jira waan ta'eef jechuudha. Velocity saatii ta'e booda uumamu kan argachuu fi motion with constant acceleration ilaalaa ture keessaa mee equation tokkoffaa fayyadamne equation akkas jedhu final velocity waliin initial velocity plus at kana gargaaramne velocity saatii ta'e booda x irra uumamuu fi y irratti uumamu ilaaluu dandeenya jechuudha. Mee kana final velocity kana vitti beeknaa as keessatti vitti fayyadamaa jirra kana u jennaa plus a tiyo jennee mee final velocity kan x irraa kaaname kan x irraa kan gaafa kaanu asumaan vx godhanne kana u gaafa kaanu asii ux goona a kanas ax goona jechuudha. Kallattii x irra godhanne hundasaa kan kallattii x barbaadu jechuudha. Kanaafuu vx walqixaa ux sila qabna. Ux meeqa qabna? U cos theta qabna plus ax meeqa qabna? Ax 0 qabna. 0 baayisu t. 0 baayisu t asitti hin badaa. Vx walqixaa u cos theta qofaa ta'e jechuudha. Kana irratti wanti nuti hubannu vx fi ux tokko ta'uu isaa hubanna. Horizontal velocityin konstaantiidha jechuudha. Projectile motionii keessatti ariitiin asirra jiru akkas laga kana kan inni deemaa jiru walqixa ta'uusaa agarsiisa. Vx walqixa ux dha. Akka kanatti kaa'annaa jiru. Ux dha yookaan immoo u cos theta jechuu dandeenya. Mee kana immoo x isa ture mee y itti immoo yeroo deeffannu immoo y itti yeroo ittiin jennu y. Vy, uy, ay times t. Vy walqixa uy. Uy maa qabna siti? Uy. U sin theta qabna. U sin of theta plus ay. Ay keenya minus g dha. Minus g times t. Kana booda vy nama walqixa u sin theta minus g kanas jennee minus g t ta'ee jechuudha. Velocity at any time kallattii y irratti immoo walqixaa u sin theta minus gravity times time jenna jechuudha. Amma egaa kan nuti arganne kaane final velocity dha. Final velocity yookaan velocity saatii ta'e booda uumamu. Velocity saatii nuuf kenname sana booda uumamu. Kanarratti asirratti kan nuti arganne velocityin saatii kam keessatti uumamu x irratti walqixa ta'uusaa agarsiisa jechuudha. X axis irra kan deemu velocityin konstaantii dha yookaan dhaabbataa dha jechuudha. Kana malee y irra kan deemu immoo velocityin y irra immoo jijjiiramaa deemaa jechuudha. Takka gadi bu'aa takka ol ka'aa deemaa jechuudha. Amma nuti egaa kanarraati acceleration arganneerra, initial velocity arganne, final velocity arganneerra x if y axis irratti. Amma mee distaansii yookaan poozishinii gaafa barbaannu motion with constant acceleration equation yoo sana keessatti kan nuti beeknu delta r walqixaa u t plus 1/2 a t square kana beekna. Equationii lammaffaa irratti jechuudha. Mee kana gargaaramnee poozishinii argachuu dandeenya jechuudha. X irrattis y axis irrattis poozishinii saatii ta'e booda deeme argachuu dandeenya. Mee kan deeltaa r kan kallattii x kan hojjetame ture. Kanaaf iyyuu x jennee walqixa u kanammoo ux times t plus 1/2 a x times t square. Kana x godhanne hundasaa. Kana godhannee booda x walqixaa ux ni qaqqaba. Ux u cos theta times t asii qabna t plus
1 over 2 ax ax ingin 0 da tas 0 t okay kun asiti imbadachu 0 da sababa yiti kanabiyu x ingin yokan positioni yokan displacement kanati x ira sati ta ikisa ti roga fatamnu kanata ajju kanahu x positioni neka kun u cos of theta times t kanarati amma kan x fayyada meka me kan y ya hobunmo y jira meka na u y times t plus 1 over 2 a y t square jira na a y walkita u y ra kan tikamnu u sin theta da u sin theta times t kamna plus a 1 over 2 ay ra minus g kamna minus g times t square y walkita u sin theta t negative kana sene 1 over 2 g t square kuni vertical position ikenya ta jechu kuniga oso karajiruti oso karajiru jechun iddo kanati vertically atun hamba nike itti safaru gargaraju saati kidni yero saati kana vertical position insa meka yoka yero saati kana horizontal position insa meka jebe kanuga fatu fi formula kana kana fayedna jechu yomo yero lafa bunte yero kubban kun lafa bun vertical position insa 0 ta malif lafa ke lafa tri lafa kana ke na ne du fi lafa tri be achi ol 0 ta e chu displacement insa kana yero y ke yero 0 gun kenya 0 wal kita u sin asi tinjira sin theta theta u sin theta t minus 1 over 2 g t square amma ga kanarati me u sin theta t kana negative bonus de barfana minus u sin theta t kita minus 1 over 2 g t square amma kanarati kan ti argechu dandeenyu lafa ka e yeroni lafa bu etti saati me ka fite kan jiru argechu dandeenyu amma fakkeenya fi kanarachu me total flight time barbar fasirra negative kana negative an asi balle su dandeenya kana lama baifna lama yero baifnu 2 u sin theta t kun kana ni beda g t square kana boda asi g t r g t fira jin kun asi g kana ni beda asi timing ni beda t kun mo lama tu asi ni tokko ballisa wal ma gala t nu ti argannu t wal kita 2 u sin theta over g argannachu total t total ichu t asi kasi hagala kagutti kanata ajju 2 u sin theta over g total flight time kenya kanada argannachu me asirra horizontal position kenya u cos theta t ture me asiti range kenya argachu yokan horizontal position kenya argachu maratu ndobnet total time ratu ndobnet total time saati tumura kana gafa ge jedu horizontal position kenya mo me qata a kan jiru baru fimo mal gona u cos theta times t t kun mo asiti total time ture me bakka kana bufannetu kana arganna yechu me kana bakka gafa bufannu range mutajitu asikasi as kan jiru kun horizontal position ture yero t total t kana bakka bufmo range ita kana hume u cos theta t total time kana bakka bufanna jiru bakka t
bakkati gaafa 2u sin theta over g mee kana waliin baayina u times u asi u square cos theta times sin theta sin 2 theta ta sin 2 theta over 1 times g g arganna jechuudha. Kana haala gabaaban range keenya asi kanan arganna jechuudha. Saati inni itti lafaa kee maksimum heeti kan irra ga'e yoo nu gaafateef kana kanatti hima. Formulaama dur beeknu gargaaramne argachuu dandeenya. Motion with constant acceleration irra final velocityin wal qixa initial velocity plus at qabna asirra taayimii argachuu dandeenya jechuudha. Final velocityin yeroo maksimum heeti irratti vy ni 0 ta'a jechuudha. Initial velocity no. Initial irratti immoo initial irratti uy initial isii qabatee ta'ee fi plus a ay times t. 0 wal qixa uy meeqa qabna? uy sin theta qabna plus ay minus g dha times t. Kana jechuudha. Mee kana negatiiva goonee dabarfanna. Minus u sin theta wal qixa minus g t minus g dhaafirra minus g. Kun kana badaa negatiivni negatiivaan badee saatiin inni ittiin lafaa ka'ee maksimum heeti irra ga'u u sin theta over g ta'e jechuudha. Kana jechuun 1 over 2 total time ta'e jechuudha. Amma fakkeenyaaf total time kanadha. Taayimii inni itti dhufe iddoo kana ga'e immoo kana jechuudha. Taayimiin inni ittiin maksimum heeti wal qixa u sin theta over g dha jechuudha. Total taayimiin lama baasu taayimiin itti dhufe kana ga'e jechuudha. Kanaaf jechuun asii ka'ee as ga'uu fi asii ka'ee as ga'uun sa'aatiin isaa wal qixa ta'a. Sa'aatiin ittiin toppii ga'u isa kanaan hirriinaa jechuudha. Amma egaa foormulaa hundumaa argannee kan nutti hafe h maaksii kana yookaan maaksimam heetii kana. Maaksimam heetii kana argachuuf foormulaama kanaan dura gargaaramaa turre. Innis mooshin is konstant akseleraashinii keessatti foormulaa gargaaramaa turre. V faayinaal iskeer wal qixa V inishaal iskeer pilaas 2 A deeltaa aarrii kana fayyadamnee maaksimam heetii argachuu dandeenya. Maksimum heetiin kallattii waa irra jira. Waa irra jira gatii ta'ee fi mee kallattii waa itti dhiyeeffannaa jiru warreen kana. Vy final velocity in y direction square wal qixa initial velocity in y direction plus 2 times a in y times delta r. Delta r ni maksimum heet goonee fudhannaa jiru. Final velocity in y component irratti 0 dha. 0 wal qixa uy jennee plus 2 times minus g h max. Mee kana yeroo salphifannu 0 wal qixa uy minus 2 g h max. Amma egaa maksimam heetii asirraa baafachuudha jechuudha. Maksimam heetii asirraa baafachuu fi mee kana negatiiva goonees dabarfanna. Maayinas uy wal qixa maayinas 2 g maksimam heeti. Maksimam heetii argachuudhaaf kana maayinas 2 g dhaafirraa maayinas 2 g firraa. Asumatti kun kanaan ni bada. Negatiivni negatiivaa ni bada. Maksimam heetiin wal qixa uy over 2 g ta'ee jechuudha. Uy iskeer. Kun asitti iskeerii qabna. Kana booda egaa
maximum creative market UI. UI jechuun U sin theta jechuun. U sin theta square over 2G. U sin theta square jechuun U square sin square theta jechuun. Kanaafu maximum heightin walqixa U square sin square theta over 2G. Kanneen akkas akkasittiin formulaasaa arganne jechuudha. Kana booda fakkeenya kitaaba keenyarra jiru ilaallee kaanee equation of trajectory yookaan trajectory kana yeroo gaafate fageenya inni asirra kaasee hanga lafa ga'utti deeme yoo nu gaafateef immoo equation yoo jenna warreen kana karaa isaan ittiin dhufanii fi akkamitti akka isaan dhufanii wanti guddaan kanneen kana beekudha jechuudha. Fakkeenya kitaabarra jiru tokko hojjenneetu gara isatti aanutti dabarra. Fakkeenyi tokkoffaan akkasidha. A rocket is fired with an initial velocity of 100 meter per second dha. Given initial velocity. Initial velocity ni yooni walqixa 101 meter per second kenne itti aanee angilii kenne teettaan 55 digirii dha. Taayimiin 12 sekendii dha. What is x and y coordinate of the rocket? Requiring kan inni nu gaafate vertical position x fi y nu gaafate jechuudha. Vertical position and horizontal position. Horizontal position and vertical position jedheetu kan inni nu gaafate jechuudha. Mee kana gara barbaaduudhaaf x kunoo kanadha kan nuti ilaalaa turre x dhaan yoo ittiin hojjechuu fi y ittiin hojjechuu immoo kunootidha. Kallattii maanii kana keessa geessachuudha jechuudha. X kan hojjechuu fi fakkeenyaaf x walqixaa u meeqa qabna? 100 meter per second dha. Times cos of theta. Cos of theta. Theta meeqa nu kenname? 55 digirii nu kenname. Baayisuu tiin 12 sekendii nuuf kenna. Sekendiidhaan balleessina. 100 baayisuu kosoof 55 baayisuu 12. Kana kallatti himan kaalkuleetarii gaafa gashannu 100 83 meetiradha kan argannu jechuudha. Kan biraa immoo kan inni nu gaafate waayee yookaan vertikaal poozishin. Inni kun horizontal poozishiniidha. Vertikaal poozishin waayee kanadha jechuudha. Kanammoo yeroo hojjennu kunoo akkuma asirratti baafanne waayee yoo saayin teetaatii maayinas waan hubattu jiitii sukeerii bakka kana buufachuudha jechuudha. Innis waayeen walqixa yuu 100 qabna. 100 meter per sekendii saayin of teetaa saayin of 55 digirii. Baayisuu tiin immoo 12 sekendii. Hir'isuu 1:2 jiin jechuun immoo 9.8 qabna. Tiin 12 iskeer dha jechuudha. Mee kana kallatti maan kaalkuleetarii yeroo gashannu meeqa ta'a kun 83 meetira ta'a sekendii asii sekendiidhaan badaa 983 meetira ta'a walqixa 1:2 baayisuu 9.8 4:9 baayisuu 12 iskeeriin immoo 7.6 meetira ta'a. Kana booda waayeen walqixa 277 meetira ta'a. Kanaan arganna jechuudha. Kana walumaa gala reenjii gaafachuu danda'a. Maaksimam heetii gaafachuu danda'a. Tootaal taayimii inni ittiin dhufee maaksimam heetii irra gahee
waan baay'ee gaafachuu danda'a. Kanaafiyyuu kan wadhaachuudha kan nuti gargaaramnu ekoloojiiwwan warreen kanadha. Wanti guddaan warreen kana beekudha. Waan biraa miti sadarkaa kanatti warreen kana beekudha. Mee kan biraa paas of projection yoo ta'e yoo gaafate yookaan tiraajektirii kana fageenya kanarra deemame kana yoo gaafate karaa kuwaasiin kun irra bahe yookaan karaa kubbaan kun irra deemee hamma lafa bu'utti barbaaduuf tiraajektirii jechuudha. The equation of trajectory baasuudhaa fi jalqabaa equationii jalqaba beeknu yookaan motion is constant acceleration irraa deeltaa aarreen wal qixaan initial velocity times t plus 1/2 t square. Mee kana kallattii waa irra deemame waa irra yeroo deemnu waayi wal qixaa UY times t plus 1/2 ay t square. Kana booda y walqixa uy irraa kan nuti qabnu u sin theta t plus 1/2 ay irraa minus g qabna minus g t square. Kana booda mee kana salphifannee y walqixa u sin theta t minus kanas dabarfannee 1/2 g t square. Horizontal position irraa yookaan x position kanarraa u cos theta x position walqixa u cos theta qabna x walqixa u cos theta t qabna. Mee asirraa t baafanne u cos theta u cos theta u cos theta kanan bada t walqixa x over u cos theta qabna jechuudha. Kana booda asii maal goona t ishee kana kan negation of katii kana negation jechuudha. Bakka t kanas square goonee kana gashanna. Kana booda maal arganna the equation of trajectory arganna jechuudha. Mee kana yeroo gashannu u sin theta times t bakka t kana ishee kana gashanna x over u cos theta minus 1/2 g times t square x over u cos theta goonee asitti square godhanna jechuudha. Kana booda yuun kun yuu kana hin badaa waayeen wal qixaa yuun kun asii yuudhaan bareeraa sin theta over cos theta'anii tan theta'adha. Xiin as jiraa minus 1 baayisuu g baayisuu x iskeerii g x iskeeriidhaa over 2 times u iskeer cos iskeer theta'adha. Walumaa gala waayi kanneen salphifannee kaa'achuudha jechuudha. Kanneen salphifachuu fi waayiin wal qixaa x ta'an theta minus gx square over 2u square inni baayisuu kana 1/ cos square theta jechuu dandeenya. 1/ cos square theta jechuun immoo walqixa sec square theta yookaan immoo walqixa 1 plus tan square theta kana jechuun walqixa jechuudha. Mee ishee kana tan square theta goonee kaa'anna jechuudha. Waayeen karama gabaabaa x tan theta minus gx square over 2u square times 1 plus tan square theta jenne maal arganna the equation of trajectory yoo nu gaafateef jechuudha. Yoo paasii projectile motion kun deeme nu gaafateef equation of trajectory isa kanadha akka kanattidha kan barbaannu kana fakkaata jechuudha. Ani kana kan isin agarsiise
suuta jedhee kan jedhaa jechuudha. Suuta jedhee akka namaaf galutti akka namni asirratti agarsiise. Kanaafiyyuu irra deddeebitanii ilaaluudhaani sirriitti isinii galuu danda'a. Kan itti aansee piroojektaayilii gara tokkodha kan ilaalu jechuudha. Fakkeenyaaf piroojektaayilii tabba tokkorraa wanti tokko amma fakkeenyaaf asiitii akkas kan ta'u jira. Fakkeenyaa wajjin kan ilaalu ni ta'a. Kanaafiyyuu viidiyoo kan isa kanaa kanumarratti kan xumuru ni ta'a. Waan hordoftaniif, waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Sabiskiraayib gochuudhaan, koomentii nuuf kennuudhaan nu sirreessaa, nu bira dhaabbadhaa, nu jajjabeessaa. Viidiyoo har'aa yookaan paartii kanaa kanumarratti kan xumurru ni ta'a. Gaaffilee garaagaraa yaaliidhaaf kan ta'anii fi gaaffii garaagaraa itti fufee kan hojjetu waan ta'uu fi ilaaluu dandeessu jechuudha.